Sagantaa kan keenya eegalla. Sagantaa kan keenya immoo hangafoota kan keenya, sheekonni kan keenya gara waltajjiitti dhufanii du'aa irraan nu banu. Sheekota kan keenya dhiibumaan gara waltajjiitti ol naaf erginu. Sheeka keenya hangafa kan keenya Sheek Hussein Ahmad Jaldoo karaa waltajjiitti. Sheek Nuuraddiin Abdallaa karaa waltajjiitti. Sheek Ahmadiinis gara waltajjiitti nu ergaati. Waan isaan Rabbiin nuuf kadhatan harka keenya wal qabnee aamiin jenna. Hawaasa keenya al tokko wal dhageenyu, fakkaa xiqqoo fi wal dhageenyu. Baga Rabbiin bakka kanatti walitti nu qabee eegisinkii meeqa, bara meeqa, siqaayii meeqa booda Rabbiin bakka kanatti fidee walitti nu qabee, bu'aa bu'ii hedduu keessa darbee Rabbiin har'aa nu fidee hunda keenya ga'ee. Bara tokko waraqaa hin qabna, bara tokko isin beektu bu'aa daddaa rakkataa turre. Rabbiin kana hundarraa bilisa nu godhee, alhamdulillaahi, sadarkaa kana dhageenye ilmaan keenya wajjin bakka kanatti dhufnee argamne. Bakki kun bakka gammachuuti, bakka namni wal argee gammadee, walitti illee gammadee, Rabbiin illee namarraa jaallatee, bakka hawaasni keenya irraa gammaduudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Har'a bakka kanatti kan nuuf argamee jiru hayyoota hedduu qabna. Kan akka Ustaaz Sheekh Hussein fa'aa qabna. Sheekh Arabeen illee ni qabna. Sheekota jajjabootas jiranii jalillee du'aa nuuf kadhatanii. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Assalaatu wassalamu ala rasuulillah. Yaa Rabbi, ilmaan keenya kana ilmaan khayrii yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, ilmaan keenya kana ilmaan barakaa yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, yaa Allah, ilmaan bakka qabattee bakka kanatti bu'uura jireenya hundaa nuuf taatu yaa Rabbi nu taasisi. Yaa Rabbi, yaa Allah, nama barattee illee barumsa sanaan waa hunda fiixaan baasu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, yaa Allah, ilmi barakaallee yaa Rabbi nu barsiisi. Kan qaraatellee ilmii qaraatee fiixaan baaftu, haadha abbaan illee fayyadee hawaasa kanallee fayyadu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, yaa Allah, man sanna sunnatan hasanatan falahu jedhe ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaami. Namni tokko bakka tokkotti sunnaa khayrii lafa kaa'ee jedhe, falahu ajruhu mislahu jedhe. Ajriin sun isaaf taati haga yoomi innillee du'ee hamma yooma alqiyaamaa khayriin sun dabarfataa deemaa jiran. Ilmaan keenya dhallee ilmaan sun ilmaan bu'uura taatee diinal islaamiin biyya kana keessatti illee qabsiiftee nuufillee hawaasa keenya illee guddifte Rabbii nama taasisu. Yaa Rabbi nu guddise, ilmaan keenya illee ilmaan keenya yaa Rabbi nu godhu. Hawaasa keenya kanallee yaa Rabbi hawaasa tokko nu godhu. Yaa Rabbi, yaa Allah, hawaasa kan wal jaallatu yaa Rabbi nu godhu. Yaa Rabbi, yaa Allah, nama walitti dhufee walitti dhufeenya kana galmaan gaatu yaa Rabbi hunda keenya godhu. Nama addaan nu facaasee yaa Rabbi, yaa Allah, sheexaana insii ta'e jinnii ta'e addaan nu bittinneessu yaa Rabbi hedduu keenya nu baasu. Yaa Rabbi, yaa Allah, si yaa Rabbi nu dhugayi. Yaa Rabbi, yaa Allah, walta'iinsa keenya kana walii galtee bu'uuraa yaa Rabbi hanga xumura yaa Rabbi nu godhu. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معاصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى ال محمد. وبرزق يا شيخ زين الدين سيدي. وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. Eebba fi du'aa'ii godhaa fi tagara duraatu yeroo hedduu nama dhibde. Bakka akkanatti du'aa ijaanillee hoggaata masgidaa san itti gadhiisan namni nama dhageeffatu. Idduu tanallee achirraa goranii wanni ijaanillee hin jirtu. Eegas bahan gaawaan tokko tokko jedhanii irraa bu'anii wama ta'eefuu gaa namni eega asirratti ol bahe wal dhageeffatuun hedduu bareeda. Baarakallahu fiikum. Gurra waliif liqeessuun hedduu gaarii. Kan duraa gaa walgahii guyyaa har'aa walgahii khayrii Rabbi nu haa godhu, walgahii barakaa Rabbi haa godhu, walgahii khayrii irratti walitti dhufanii khayrii irratti addaan bahan Rabbi nu haa taasisu, walgahii duubbeen isii faarfamtuu Rabbi nu haa godhu, warra asirratti walgahee walgahii milkitii walitti dhufee milkiin addaan gala Rabbi nu haa taasisu. Yeroo gaa bakka tanatti eebba jedhanii nama ol baasan wama xiqqoo takkaan nama cufullee fakkaatti beektanii akka sagantaa birallee namni qabanne waan birallee akkanaa soyne ammoo gaa sammuu elmannee asuma jala dhaamsa tokko tokko facaafannee bu'uun nurra jiraata. Aaminuma aaminuma jennee gadi buunu akkasuma sanumaaf hin jiru. Asirraa gaa hawaasa keenya wanni dubbatuun nurra barbaachisu tayoobii dubbatu. Ergametii miti sammuun na ergiteti. Hawaasni keenya ka as jiru, ka bakka biraa jiru, ka Shanan Gibee, ka biraa, ka ganda kamii hundaaf dhaamsi nan qaba. Yeroo hamtuu keessa dabarree bakka kana geenye bakka irraa dhufne akka hin irraanfanne. Haala gammachuu haala wanti nuti qajeelteetti tolte tana keessatti waa beekee qofa miila dhoorgee jedha. Osoo gaafa dura akka warra biratti nutti qajeeltee bakka tanaa hin geenye turre idduuba yaadataa bira yaadataa adeemuun jaa xiyyeeffannaan amma yeroo ammatti nu barbaachisu. Kabaroomsi gaafa duraati xiqqaate gara waa baratee gama gartee hawaasummaatti as seenu biyya tana keessatti rakkanni as geenye fasaada gara garaa badii gara garaa bakka wal geenyu bakka dhufnetti waa balleessine ganni qabatamne akka lammalle ittiin deebine taane.